Masaa ayya mana bicha. Amma manni kun namni keessa dhufe tafkiin asii galaati amma ayyee nama kamaalla kan qabu laatu biraa dhiqa. Ummu Seenaa. Ummu Seenaa. Bar nama qabuu dhabne. Darbigaa jiraan isaanummaan abiraa muran harka tokkoon mataa irraayi. Maal rakkisuu haatan? Maal rakkisuu haatan? Isaanummaan haa qalatanii malee namni kanaaf saree amma tafkiin hofuun tana seente bal. Maashaallah kun sareen akkami hin taane tanaan fide. Saboo saree isaa fiddeti. Boo barbaade jabaadhaanii magaalaa tana waliin ga'ee. Hayyee. Subhaanallah namni sareellee waan dhabu saree bashoon bakka bakkayyuma dhaabbatti. Hayyee. Barbaadaan fide isa wanni akkasii na barbaachise maal ni beektaa? Hayyee. Bakka hedduullee numa jirti. Garuu haa ta'u ammoo fuula namaa duratti kamittiin qabee deemaanii waan karra guddatee mire. Anda waa dhajee akkanuma karraa fuudhee deemuun hin barka waa hedduu jira magaalaa kana namni hedduu waa fudhata. Sirriidha. Lafaa lafa magaalaadhaa kaa. Amma meeshaaleen beeksisuu diddan. Kanaaf rabbiin beeka. Beekadhu luuqaan ani itti deemeen wallahi feestaala guddaa wantaa san gartee dooniyaa guddoo saniiniin fuudhe maal jennaan guddisuuf hin deeman jeen. Namni meeqaan kana wal garree. Nama kan Kun irraa gabbaasa haala. maaliin gabbaasa haa ta'u bineensiniiti. Maal ta'e kun irraa gabbaasa yoo. Eessattiin gabbaasa? Kun gosoon dhabbin yoo. Dawaadha. Osoo isheen jiru. Osoo mana hafumaa jiru. Manni haakumaan kun furmaata hin qabu. Namni kaanis akkuma teettu kana namni meeqaan mana haakumaa geessaa naan jeen. Namni meeqaan mana haakumaa geessaadha. Mana haakumaa akkamitti akka geessinuuf deebii isaanii kennuuf hin dandeenye. Garuu ammoo asiin deebii ni ta'aaf. Saniifuu namoota akkasuma saniif saree qallee kana fudhachuu qabanii jechuu dawaadha. Dawaan kanaatu xalabame. Maaliif jennaan wanni keessan duraanis guyyaa rabbi isaa wal qunnamsiise akka achirratti walirra naa dhawuchuudhaan chaabbaan keessan dhawamee maqaa sareetiin galmaa'e. Ammoo tarraatiif kana kaa dawaan keessan amma. Kun keessa kun irraa gabbaasa yaa. Maaliin gabbaasa kun haa ta'uuti. Fiifuu kan yaa fi mataan dhukkubsiin gaa. Nama kanatu mataan dhukkubuu jira. Ani lubbuutiin jira bara. Ati lubbuu jira. Amma kan inni nama darbatte. Ayi. Wanni si boochisus hin jirtu. Qadara gubbaa gad dhufe. Addamteeti. Amiin jettee fudhatta. Hawwata karaa goota kootti biyya beesa karaa gabbaasa yoo fidee. Waan kana amma wanti dawaadhaa akkamitti gabbaasama. Laa gadi hin baasin. Gadi hin baasin. Amma qaalii isaanii goonee nuti bineensa nyaannu mirrishoo nyaannu ta'a. Amma isaan Ummu Seenaa gaafattee akkamitti Asni eebbiin te duraan deemu jirtiiti. Warraan tana qofa. Silaa eebbiin dhufuu baatte wayii har'a saree kennee afaan mataa gubbaas keenya. Akkamittiin jiraadhaa? Akkuma namni jiraatu jiraata gaa silattu namni huccuu keessa maraatee huccuu darbee hamtu irra dura jedhanii miti. Akkasuma walitti dhawamtanii yaatan kaa ugus. Siisinis. Biyyoo maal jallifti isinis wajjin nyaattanii. Isinis tana malee dhabame akkam godha mana akkuma isin geessine yoo jenne. Maali bineensa akkanaa? Bineensi sareedha. Wayi bineensa hin feenu waan bira saree bira gabbaasa. Laa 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 waan hin gabbaasu qabuuti bakka obbolummaa tanaas mee maqaan inni obbolummaa tanaanii nanuu jabaadhee fidee dhufeeti. Wayi furmaanni karaa kanaan malee argamu. Furmaanni kaniituma nyaachiftanii jee. An ammaan tana ani karaa kanaan illee amma wanni isinii gorree isinii nyaachisuu danda'u hin jiru. Saniifuu asumaanuu barka walitti himuun dhugaan qabdu qabee isinii fide dawaadha jedhanii. Rabbiin isinii haa laaffisu ammoo affeerinsa irratti qabu. Dirqama ta'e garuu dirqama ta'eeti. Sareen dhamte siriin. Sareen siriin dhamte gaa. Siriin duraanuu gaa waan shari'aadhaatii miti. Karaa jallinaatii mire wanti akkasitti dawaan keessanis karuma jallinaa san deemaa jechuudha. Karaa qajeelaan deemu. Manaa amma dhugaadha namni amma meeshaalee. Hin akkanaa. Hin dhageenye saree nyaachuu. Hin dhageenyu makaatu yoo jaalattanii nyaattanii amma yoo isin. Saree nyaannaa. Namni saree nyaatu eessa jira? Yoo namni saree nyaatu eessa jira makaatu wanni duraanuu jallinaan dalagamtee isinitti himutti hin jiru amma waa hedduu Waa akkanaa haasa'uun godhu. barbaachisu. Akkanaa goonu. Akkam goona? Hin nyaannu jedhaniiti. Waan kanarra sheeka maqaan balleessina. Sheeku sheeyxaanii godhe. Egaa sheeka jettanii maqaa sheekaa guutuu balleessuun hin barbaachisu isinis. Sheeku sheeyxaanii godhee mire sheekuma sheeyxaanii isinii xalabe. Isin sheeyxaana walitti isin qabe. Egaa. Bootola. Dawaa tokkicha kanaa'u Ummu Seenaa as qabannee Kadhannee rabbi jee jennee. As qabannee. Fuula kaameeraa achitti boonyee. Miila irratti kufneet. Miila irra kufnee rabbi ija ibsoo tareennee ni wanni tun ala baate. Tilifoon boo tilifoona gartee waa meeqachuu jaayiza goonee. Eega. Akka gartee dawwaltee gaafattu jarri sunillee inni gartee ni saafaree nu jettee miti. Ni saafaree jettee. Isaa irratti dawwaltee gaafattee. Ni godaanee jette waggaa tokkoof laman deebinu jedhani. Saree gartee qabaadha. Ayyee. Saree san qalaadha. Nyaachisaadha jedha. Nyaachisaa hin finne kun hoos ta'e si wanti amma. Sareen tanaa tiree finne. Bara Duraa akkasii baasaa foon saree nyaannu maaltu fide? saree hin nyaannuun Eega. hin taatu. Hin taatu. Sii galtee? Eega. Nama saree nyaatu isa dhageessanii dawaa keessanii dawaa dhagaa. Siirii tanaatu Isin malee ni hiikamne. saree laal. Sare akka gartee waan sare hidhamtee. Ee sare bara akka duraan akkas jedhanii bara amma waa hedduu haasawwan ta'u waa hedduu waan nyaata malee waan hundi badan jedhanii. Guyyaa rabbi isaa walirra mite akkuma cuucaa wal jaanitti godhamtee jedhanii bara wanti godhamtee mire. Subhaanallah. Wal buxaa sare hidhaa sare hidhaa san godhiidhaan dalagamtee bara rabbi fadiyaa isaan haa dhaabu akkasitti moluu qullaan haa dhaabee jettee gootee mire. Amma ijoolleen tun laallee garraati. Eegaa. Yoo gartee hin nyaannu jedhan. Hin nyaannuun hin ta'u. Dhaggeeffadhu. Amma haa ka'i mata. Ayyee shodda ka'i galeef gaa. Ansa akkamitti qala saree duuba. Anoo akkamittiin qala duuba. Ka'i gale gaan garuu takkaa si waa qalee hin beeku. Arra yoo takkaa qalee hin beeku. Ati yoo takkaa qaltee hin beektu mire. Hanga lubbuu 40 oliin qalee maleedha. Saniifuu arra sumaan irra wayya ka takkaan qaleen kana. Ka'i mataa irraa fuudhiif gaama duraas gaan qaree 40 takka qalee kaa'i. Lakki ani hin qalu. Halaalillee ta'u beektaa anuma beektaa shanyiin na bada. Atumti qali. Ani hin qalu. Midhaaniin macaafadha. Ani hin maraadhoon saree qale. Ani hin qalu ati qali. Wallaahi mataatu tartiiba irraa na deema mataan. Maaliif jennaan ani ilkee saree tanaan arguun fedhe ilkee sareetiif ija. An lakki. Jireenya biyya uuma lamaan kana arguu jibbaan ta mataa irraa murame tarfaa keessaa hoo. Ani hin qalu. An takkaatis waan qalle. Sii gartee. Duuba akkam eenyu qalaaf duuba. Atuma qalagaa. Dhalaan waa qala yoo jenne dhalaan dilas hayyamamaa miti. Yoo umriidhaan geessu manaa qabdi obboleessaa jira isin haa gorraatu ni jirtu dubbii tana ammas harmee kan na laalchisinaadha. Waan tan harkan kaa'uti. Beekadhu fitinaa wantaa wanta nan qannee jedhani. Wanni sun yookaan hin natti kutti saniifin sin jaa shoodhee si jamee. Hangaa akkas taate. Sin qalle. Anis hin qalu. Isii namni waan kana hidhee isis hidha. Hayi tumma seenaa gaafa fudhadhee yaami. Hayi ulaa tana deem hayi itti yaami. Seenaa waan jedhin gaafadha. Anis hin qalu diddee sin jiraa mire. Atis waan tana sanyii nama dhaloota na dabdi jettee diddee mire. Saniifuu hayi yaami. Nama maallaqaan qalu kan jettan san isii gaafadhu. Feetu isiin haa galtu feetu haa fiddu. An saree hin sodaadha saree san mukaan dhaabbadhu. Kai gartee saree sii wal beektanii. An bara mai fi kakkaatiin taa'u jira. Eegaa kai dhaabbadhu suma. Umusina yaa gaafadhu kayyaami. Mee kai isiin irra wayyaadha. Kai gaa sareen hin dhiiftan amman tana. Yaa an ol fuudhaan fideen allaan tuytu. Kai gaa wal beektanii kai. Yaa rabbi kiyya fitinaan dhuftee. Bara galgala suma kanarra wal qabu jira saree tan eegaan ganama fuudhaan guyyaa deemaan oolee fide gandarraa maqaaniiti. Sinciniin hin eeggadhu. Wait! Wanti waan hojii deemaa deemiti yaa subhaan Allah mee rabbi dawaa si haa godhuuti mataa sirraa fudhu waan ati isiiti matuma loleesi. Ayya mee karamittiin dabra amma wanti uraa bar lafa geessetti. Ayya masaa ayya mee namicha mucaanis qaluu didee gaanis waan tana waa harkatti laadhu. Bineentiin asii tafkiidha amma shaqaan ukaa manni kunoo tafkaa'ee dhume tafkiin facaaftee fixxe. Amma manni kun namni akkas isa dhufe tafkiin asii galaati duuba amma ayyee nama kamaallaa kan qabu illee itti laali gaa. Ay nuti kami nyaachifnu mee nama itti dawwal itti illee dawwaltu ture mee. Ummu Seenaa. Ummu Seenaa. Bar nama qaluu dhabne. Darbi gaa jalaan isaanummaan abirraa muran harka tokkoon mataa irraayi. Maal rakkisuu haatan? Maal rakkisuu haatan? Isaanummaan haa qalatanii malee namni qolaaf saree amma tafkiin hofoon tana seente balna gooteen fa'aa akkati oltaa. Hin bantuudha. Alaas nagatti. Isaa wal cufe kana taanaan. Alaas ajee jarri kana haa taa'u. Tuma seenaan diddee jirti. Jira kana saruma tana dideetiin adda luqqaaftu boo washakkaadhaa bira maseenaan diddee jirti. Jira kana saruma tana dideetiin adda luqqaaftu boo washakkaadhaa bira batte. Maal sirraa qaba? Maal sirraa qaba?